Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Zifa Laroomii arraan tana waa'ee giraafiik diizaayinii keessaa jechuudha barumsa tokko jechuudha. Akkamitti loogoo diizaayin godhuu dandeenya? Kajuu qabadheetiin dhufee jira. Akkataatti loogoo diizaayin goonus mobaayila irratti jechuudha irraaf. Mobaayila irratti akkataatti fayyadamnu waliin laalla jechuudha. Namoonni appilikeeshinii kana hin qabne appii Canva jedhamu kana bikirraa asirratti tuqxanii Canva jettaniitti katabdanii jechuudha. Daawuloo gootan jechuudha. Ammaaf waan hin gabbuusee jiruuf abdeet naan jaa akkas gootan jechuudha. Mee walumaan haalaallu jechuudha. Gara appilikeeshinii Canva jechuudha. Yeroo dura as dhufne mallattoo pilaas jettu tanaan tuqa. Igan kana tuqe booda custom size kajuu kanaan gad tuqa jechuudha. As booda kuni widthii fi heightiidha beeyte asirratti jechuudha. Pikseelii wanni nuti dalaynuuni pikseeliidha. Kanaafuu asirratti 2000 jaan iskeerii waan hin dalaguu fedheef eega kana dhufne booda akkuma asirra gartan kana loogoo olompikii jechuudha. Olompik symbol. Kanaafuu loogoo akkanaa dalaguu barbaanne jechuudha nuti. Kanaafuu loogoo kana niin buufadha asirraa kuni asmara dhuftanii buustanii Google irra jechuudha. Imeejii jalaan achi booda aappii kiyya keessatti hin deebi'e jechuudha. Gaalaarii keessa dhufe loogoo reefu sana ol baafadha jechuudha. Loogoo kana qabee gaffite dheetiin loogoo kana waan hin dalaguu barbaaduuf elementii egaa ammaan tana asirraa haa eegallu mallattoo sirkilii tan jechuudha. Kanaan fuudhee jechuudha. Kana fuudheetiin kalara bakka jettu sana tuqa. Achi booda kanaan tuqa jechuudha. Ammallee irra deebiitiin style bakka jettu kana keessa dhufa. Eegaan as dhufe border weight kajuu kana akkanaan godhe jechuudha. Kanatti wanta gooteete jechuudha. 35 haa ta'u 30 takka haa ta'u. Eega kana goone booda asirra fide jechuudha. Waliin qixxeessaan jechuu isa kana wajji. Kalara isa kanaa dhufeetiin maal ture kalarri isaa? Kalara isaa kanaan godha jechuudha. Achi booda waliin baasa. Achi booda koppii bakka jettu sanaan tuqa. Achi booda niin fida akkanaan godha jechuudha. Egaan akkana godhe kalara kana bicaa yookaan keelloo kajuu ta'uu kanaan godha. Irraa hin deebi'a. Ammas koppiin godha. Koppii hoggaan godhe katti aanu maali? Gurraacha jechuudha. Bilaakii. Ammallee dabiliin godha. Kuni magariisa. Kanas dabiliin godha. Kuni diimaadha jechuudha. Amma waliin fakkaatu loogoon kun haala kanaan dalayne jechuudha. Loogoo
akkanatti daleenee jechuudha. Loogoon kana fakkaatti jechuudha. Olompik loogoo ennaan. Kanaafuu gaa arraaf wanni qopheeffanne kana fakkaata. Kutaatti aanuun waan biraatiin jechuudha. Hanga walitti dachaanutti nagaya rabbii keessan of tura milkii duniyaa akhiraa harkadha.